Wacces wacuun baattesi ani dhugaa dubbachuuf duubatti hin deebi'u. Gaaffiif deebii aniif Dooktar Aslii Soolanii gara jabeessa akkamii taate. Zayitii masaratta hayyee yoo milikte zayitii haadha manaa kee in miliktu sitti xiqqaata baga jedhe. Wacces wacuu baattes ani dhugaa dubbachuun duubatti hin deebi'u tun taane wacces wacuu baattes musliimoota jibbuu fi islaamummaa jibbuu irraa boodatti hin deebi'u. Islaamummaa jibbuu mirga, musliimoota jibbuun wrong. Islaamummaa kabajuun dirqama, muslimnis kiristaanummaa kabajuun dirqama. Muslimni heeraaf seera qaba kan ittiin kabaju. Rabbitu Quraana keessatti amantaa namaa hin arrabsina yoo isin amantaa isaanii arrabsitan jarri Rabbiif ergamaa isaa arrabsu jedhee Rabbi Quraana keessatti dubbate. Kana caalaa amantaa namaa kabajuuf wanti ibsu hin jiru. Muslimni amantaa namaa akka inni kabaju kun dhugaadha. Itti aansuudhaan laa ikraaha fiddiin dirqiin hin jiru amantii irratti, amantii akkasii islaamummaan. Kanaafuu seera qabna kan ittiin amantaa namaa kabajnu. Meenuun keenya Qur'aanni nu barsiiseera. Ergamaan keenyas nu barsiisaniiru sallallahu alaihi wasallam. Ani gara laafessadha, isintu garaa walitti jabaata. Ijoollota keessantu Saudi Arabiyaa Beirut keessatti gurra walirraa muree hidhii walirraa muree. Ijoollota keessan isintu akkas wal godha. Eenyu isin? Ijoollee sanoo duuriyyeedha jette isin jettee maaliif jeneraal goote? Duuriyyee ma jettee hin baastu? Ani kiristaanonni akkas hin jenneem si qofarratti hin xiyyeeffadhe. Siif namoota si fakkaatan malee nama biraarratti hin xiyyeeffadhu. Waan ati dalagde dogongora kee si malee qaama biraa qaama laallatu kamiyyuu hin qabu. Dogongora kee kanaaf dhiifama gaafadhu midhaan hin dubbataa. Donke gaafatti gaafachuu baatte walaa yanfa'u walaa yadur. Waan fayyadus waan miidhus dhiifamni kee. Yoo dhiifamni siin si fayyade si fayyaduu danda'a. Yoo dhiistes si miidhuu danda'a si fayyaduu danda'a. Idoon kirnan ilaallatu sun. Garuu dogongora waan itti dubbatte akkamitti musliimoota bakka buusta? Isintu wal miidhaa jira ijoollee muslimaati. Okay, nama muslimaata akkas wal godhe mini namni kiristaanaa wal ajjeesaa hin jiru. Namni amantaa pheenxee hordofu wal ajjeesaa hin jiru. Namni amantaa pheenxee hordofu nama islaamaa hin ajjeesne. Yoonni nama islaamaa ajjeese pheenxee guutuu bakka bu'aa hin bu'u. Maatii isaayyuu bakka hin bu'u. Fakkeenyota hedduu sii fiduu nan danda'an ragaa qabatamaa waliin. Tokko sooshaal miidiyaa kanarratti yeroo waa dubbannu ituu achi baasne as baasne mirgaatiin bitaatiin fuulduraan udduduubaan oliin gadiin itti xiinxallee dubbanna ta'e xuruudha. Wantoota nuni arra sooshaal miidiyaa kanarratti agarsiisnu dhaloota boorii fedha kan inni gadi taa'u. Sigalee itti aansee waan itti fiddu maalidha? Jalqabaa zayitiin masarattaayyee jalaa yoo baate zayitii haadha manaa kee jalaan baatuudha. Okay, inni jalqabaa personaalii nama dhuunfaatiin akkas jedhee jedhaar. Inni ammoo nama dhuunfaadha. Inni ittaanoo kutaan sadaffaa. Kutaa sadaffaa viidiyoo ati dalaguuf qopheeffatte maalidha? Maaluma taataa kun immoo maaluma taataa viidiyoo soolan keenya. Inni dhumaanii ani nama bareedaadhaatti. Bareeda jechuun maal jechuudha isa jalqaba? Warri wanne jechuudha warri saayinsistoonni akka jedhanitti waanuma abbaan itti amane tokkotti bareedaadha. Siif bareedan si caala addunyaa kanarra hin jiru of course. Siif si galee siif bareedan si caala addunyaa kanarra hin jiru. Siifidha garuu. Si galee anaanis anaaf bareedaan ana caalu addunyaa kanarra hin jiru. Anaafidha garuu nama biraaf miti. Nama biraaf fokkisaa ta'uu dandeessati.
anis nama biraa fokkisaa ta'uu hin danda'a. Waan hojjaan koo akkas ta'eef hin jedhamu barsoolii waan akkasii hin jedhamu. Alhamdulillah yaa Rabbi galanni keeti yookaan yaa Waaqa galata kee kan akkasitti tolchite na bareechite harka naa kennite gurra naa kennite mataa bareedaa naa kennite jedhanii sagalateeffatu malee akka waan kireet ofii of godhanii akka waan ofiiti of tolchanii bareedee namni bareeduu baatee ani nama akkasiidha jedhee maniyyi yookaan ispeermii irraa uumame namni bishaan utaalaa xaraphisaa kan foolii qabu sanarraa uumame namni bar bishaan ijaan ilaaluuf namatti hin tolle. Kanaafuu ani nan bareedaan akkasiin bareedu sirraati dhuguma isa dhugaan seedha. Inni biraanii mucaa Ahmad Sheek ofiin jedhu namoonni sheekana jettan sheekummaa narraa fuudhaa ani sheeka miti. Soolii dhaggeeffadhu ani sheeka miti. Dhageesse garuu islaamummaa keessatti rasuulli sallallahu alaihi wasallam balligh walau anni aaya ituu jecha tokkollee ta'e akka dhageessetti jecha sana dabarsii nama barsiisi jedhaniiru. Kanaaf waan sana nama barsiisa ani sheeka miti ani sheeka daf jedhee hin beeku. Atiyyuu namoonni sheeka jedhanii sitti mandogongoraniiru akka ati dhageesse sanatti lammatatti deemte sheeka dan jedhiin. Inni kan biraan dhimmiti beezii gootee yeroo hedduu irra deddeebitee dubbattu viidiyoo keessatti yoo kana 30,000 viidiyoo isaa 30,000 dabalette sooli maali jechuun waan namni viidiyoo sanarraa seenee ilaaluu danda'udha bara waan teknooloojiidha addunyaan teknooloojiidha jaarraa nuti amma keessa jirru jaarraa qaroominaadha beekamuu danda'a waligala namoonni ani soolii irratti viidiyoo dalagee jennaan hordoftoonni soolii kan fooloo na gootan billaa aleek fooloo keessan irraa kaafadhaan barbaadu fudhaa deemaa narraa go ahead. Namoonni biraa yoo la soolii dhaggeeffadhu ani nama maal jedhu beektaa yaanni ani dabarsu yoo isinii hin taane ta'e fooloo keessan irraa kaafadhaa nama jedhu dhaabar guyyaa tokko Oromoo fooloo na godhaa jedheen beeku bar TikTokiin kun jalaa gubatee akkas ta'e fooloo na godhaa jedheen beeku hin fedhu dantaa kiyya miti biizinesii koo miti waan hin argadhu hin qabu. Soolii na agartee beekta geemii haasa'ee beekaa geemii beellamaa jedhee nama duukaa haasa'ee hin beeku bar maal taate soolii ela itum yoo amma fakkeenyaaf namoonni inaaffaadha si jedhu fooloon isaa guddatee naan itti naafta si jedhu kun fooloon guddachuu waan nama inaafsisu miti laakiinis waan nama inaafsisu miti maal agarteetta miti yoonii maanyaarraati fooloon miliyoona tokko wayi ammamitti irraati badi ammamitti zeeroo ta'ee jalaa gubate kanuma waan faayidaa hin qabnedha bara amma kana namni ijaarame yoo riippoorti godhinuma bada waanuma gubachuu danda'udha maaliif waan gadi bu'aa kana kaasta soolii waligala taragaagayiti xiqqoo kan jedhe ofitti deebi kun dhaamsa koo galatooma ulfaadhaa yeroo gaarii sutuma jedha dhaggeeffadhaa viidiyoo kana yoo isinitti tole copy link share repost godhaa isinitti tolle taanaan scroll godhaa follow keessanis kaafadhaa deemaa hundi keessan namoonni yaadni koo isiniin taane jechuu barbaadeen galatooma. Wacces wacuun baattesi ani dhugaa dubbachuuf duubatti hin deebi'u. Gaaffiif deebii aniif Dooktar Aslii soolanii gara jabeessa akkamii taateetu ati mucaa kanarratti zayitni danfinaan midhaan baga kan jettee fi ka jedhee fi Aslii irra deddeebi'ee mucaa kana karaa Feesbuukis karaa Tiiktookis amantaa kee dhiistee amantaa biraa erga qabatte amantaa keessa qabatte sana kabajiiti amantaa namaas kabajii jiraadhu jedhee almeeqa viidiyoo irratti hojjedhee hin jira jedhee itti haasa'een itti meen jira akkuma hundi keessan argitan lakki ati gara jabeessa taateeti moo akkamiin kana haasofte sana jedheef ani gara jabeessa miti sini gale yoo gara jabummaa ijoollee musliimaa Saudi Arabiyaa keessatti sini gale Beeruutii keessatti ijoollee musliimaa amantaan kan tokko taate afaan tokko kan dubbattu si gale wal qabdee gurra walirraa kutaa muka udduutti wal keessee siqaayii dhala namaaf hin jirre kan wal argisiisaa ture ijoollee musliimaa ishee kashlabbee ishee malee
inni nagaan isaa amantii manamaa kabajeetu amantii isaa kabajatee jiraata sii galee. Kanaafiyyuu ani gara jabummaa akkasiin qabu. Gara jabummaa isintu walii keessaniif iyyuu hin hilu malee sii galee isin miidiyaa kanarratti yoo dhugaa isinitti dubbatanii dhugaa sana gara amantaatti kan isin geessitan. Namni amantaa keessan afaan hin bahee arrabsu, afaan hin bahee dubbatu, itti dubbatu tokko iyyuu hin jiru. Maaliif maayimii miti namni amantaa namaa qeequ. Abbaan fe'ee amantaa barbaadetti amanuu mirga guutuu qaba sii galee. Garuu immoo gara jabeessa isa jettaniif gara jabummaan kan keessantuu obbolaan keessan irratti xixiqqaa keessan irratti haati hiyyeessaa waan qabdu gurgurtee gara arabaatti ergattee mucaan ishee booru iftannaa darba jettee kan isheen ergatte ijoolleen immoo achitti wal qabanii muka walitti kaa'aa harka walirraa muraa gurra walirraa muraa sii galee hidhii walirraa muraa dhugaa lafa jiru yenna namni dhugaa dubbatu isin nama jibbitu sii galee boorus iftaanis ani amantaa nama kamirraa dantaan qabu. Amantaa nama kamii ija tokko ilaala sii galee garuu immoo yennanani ijoollee musliimaat akkas ol gochaa ture amma isan jedhu kana gara amantaatti namni fudhatu baay'eetu jira sii galee sana miti dubbiin sii galee dhugaa jirtu walitti himne wanta sirraa'u qabu waliin sirreessaa deemuudha malee ati komentii kanarra suura koo akkas galagashite suura koo asii gadi goote annan bareeda sii galee. Mucaa Oromtichaa ilaasicha hojjaa yoo jette malkii yoo jette bifa yoo jette sa asheeta fakkaatu ani. Of jajjan jedhiina dhugaa rabbi sitti hima. Kanaafiyyuu gara jabummaan qabu gara jabummaa kan keessantu caala ijoolleen kan walirratti dalagaa ooltu kan keessantu caala sana sirreessaan jedhe ammas boorus sirreessaa. Mucaa viidiyoo halkanii guyyaa namarratti hojjetu mucaa sheeka ofiin jedhu Ahmed sana amantaa musliimaa arrabsiisa amantaa musliimaa boorus iftaanis xinneessisiisa malee mucaan kun amantaa keessaniif waa tokko dantaan qabu. Dantaan isaa laayikii fooloodha. 740 ture har'a 800 way galeera. Viidiyoon irratti dalagoo erga qabe sii galee mucaan suni maqaa dantaa maqaa musliimaa amantaa musliimaa jala galeetu sii galee fooloosaa barbaaddata malee guyyaa tokko amantaa musliimaa fi dantaa qabaatee miti dhugaa rabbii dubbachuuf. Kanaafiyyuu kan akkasiin na hubadhaa na arrabsaa ooltee miti akka amma suura gaggalaga suuruma gosa bocol gootanii kana hin bareeda galagashitee gaafa laaltu warri na jaallatan immoo galagashanii ilaalu sii galee solee koo hedhuuni suura koo sasin gadi galagashitanii. Kanaafiyyuu akkasiin nama hubadhaa akkasiin wal hubachaa deemnu siniin jedha. Lafa nagaa naa oola. Dhugaadha dhugaan hin hadhoofti liqinsa waan sirraa'u qabu immoo sirreessaan siniin jedha. Yaa salaam.